كبري يسيده ولا بميتي مو እንደወላ دولة ዋቃ እንደወላ واي مالي مو ستاسا زنجيم ستاسا مو واي ميتي مو چل مريا واي ميتينا سا واي جرينيا كو سكر فندورا كمرينا سا gaayila kanammaa diiguu qabdanaan jedhee diigee gaayila kana diigee namichi bineensa kana faana hin jiraatinidha durayyuu situ balleesse malee dura situ balleessaa qaba malee situ balleesse situ aarii balleesse malee ani shufuudhaaf waan ani hin goone jiru si barbaadaan ture online irra si barbaadaan ture gaafa murtiitti dhiyeessatti deemtee yoo moo aarte eeka Somani Arabiya arbaan deemne yeroo san na barbaadaa ture dhuguma yoo feesbuukiidhaan na argeera na barreessaas ture ani immoo durayyuu aariisaamti kan biyyaa bee'an aariisaamti kan biyyaa bee'an barumsa dhiisee waan hundumaa dhiisee kan ani akkas ta'e kofee sababii isaatti miti nama kana mee akkam godhee itti deebi'ee faana haasaare kanaafuu namtiin kun ammas na barbaacha dhufte ofirraan bilookii godhe inni garuu yoomnatti makana hunda gaafa ni meetii geessu atiin dhageenye miti dhufeera as dhufee ture meetii fidi jedhee hoteelatti meetii itti geesse ijoollee warra kana fuudhee nu affeeree fataan godhe konkolaataadhaan nu aznaannee silaa cimaadhaan baay'ee cimaadha haadha isaa fi obboleettii isaa sitti ergee anuu isaanii lukkuu qalee keessummeessee meetii fudhatanii agalan jedhee jechuudha. Meetiin kee diddee jala harka duwwaa gashitee maali isaan baasanii bool meetii dhaabteetti waan ta'eef kan itti silayyuu dubbii kan maali isatu jechuun nagaa haa argamu jedheetudha. Yoo nagaa hin argama ta'ee yoo jireenyi kee nagaa argata ta'e mucannaaf agaltu jedheen. Jireenya dura maal jireenyi kee hin diigamiin jedhe bara. Jireenyi kee hin diigamiin ta'an jireenya korataa jireenyi kee hin deegamu mucaa gashii jedhe. Isheen maasiin na kutee achiin na baaseetti. Amma moo ergasii immoo jiraanis akka kana ta'u immoo jiraanii erga hidhamee beessa ammas inni akkas hin taane ergasii immoo nafaana deemee kan waraqaayyuu naa gasheessa. Kana booda garuu gaayila kee diigee erga gaayila kee diigdee immoo mari'anna waan hundumaayyuu jedhe. Kana jechuun jechuudha mari'anna jechuun jechuudha. Yoonasi bakka sitti deebuu barbaadan itti fakkaata. Maare yoo amma yoo barbaadde mana siin jijjiira mana siin bitaa mana siin jijjiira waan hundumaa siin godhaa jedhe. Ayyi maal barbaade reena akkasuma mana siin jijjiiran siin bitaa boonni maal barbaadeenna. Kanaafiyyuu akka walii waa'ee manichaan dubbanne godhan itti fakkaata. Mana sachiimma isa kam mana isa kan jiraasan. Maaliif ree inni immoo furachuu hin qabu jedhee barisa. Bashannanuu qabu. Kamti isaan bareeda halaabbu. Qohee horitti sitti haasa'u immoo jechuun yaada isaa keessaa waan jaalala minaaminaan kaasu. Silkiidhaan haasoftu walii dawwaltu immoo moofeen haasoftu. Ayi bilbiluma kallattiidhaan na bilbila. Kallattiidhaan. Tuudhaabe. Ati ishiin jechuun waan ani immoo jiraa gubuu kuusatti hin deebi'a bara. Qaat godheen ka maal jettaati inde niko amma miti har'a miti kan na beekutu moo wayitu duraatu na beekamtiire dura jira duruu na beeka kanaaf waan amma dhufee amma galee na bare miti taana immoo abba mana ganama iyyuu wayi eeka siluma iyyuu anatu aariidhaan isa bilookii godhe malee otoo akka inni na barbaaduttanis deebi'ee isa barbaadeera ta'e koo fuudheeramti fuudheera jaartiin isaa waa jettee beekti waan dhumaa maali hunda beekti. Beekti garuu mucaan isaan bira turte. Mucaan haadha isaa bira turte. Amaatii ishee jechuudha. Mee takkatti ilaaltamoo yoonni amma wal jaallannaa mana sii bitaa kana sii godha jedhee tola jettaafi. Inni ammatti uma haasa'aa hin jiru kana garuu maa inni gaa'ela jiskiidha. Maqaan isaa akka hin banneefidha. Waan hundumaayyuu maqaa isaatiif jedheetu erga gaa'illi diigame booda immoo isatti illee wanti du'uunti ni jedhu hin jiru anillee waan salphadhu hin qabu. Abbaa manaa ta'uu qabdu olii gad deemte namni naan jedhu hin jiru. Yoo gaa'ila koo diige garuu mirga hin qaba deebi'ee heerumuufis abbaa fedhe. Kunoo jiraan immoo sababii waanaayyuu immoo naraaramna dhimti. Maara kanuma argeetu kan inni jaarsummaa ergaa jiru. Kanaaf jedhee kan inni harma itti dawwalaa jiru kanaaf fedheetu amma argeera.
iddoo an gahu argeera. Amma dhuguma si jaallate sitti deebi'aa laata? Inni gam Jira. natti hin fakkaatu. Mudii qabatu. Haaloo na bahuu fi qiimii qabatee dhufaa jira. Malee ma durani jaarsummaa yeroo maazarii hundatti baasaa bayani amma paastoritti itti baasaa ture haa deebi'u miti yoom ishii jedhe jara. Didee yeroo simmoo Amma moo maaltu argamnaan ofiisa jaarsummaa ergan maaltu argama? Hinuma inaafee namitti dhaa'ushummaa godha taa'uufiyyuu naan jedhe. Kana jechuun maali? Inaafuu miti. Naaffaa nama kaleessa gaddan didee miti. Har'a deebi'ee otuu dhuguma immoo sitti deebi'uu barbaade eeggatu gaafa ayyaana sana maaf siree bee kaartaa fudhatee deema. Kaartaa mana fudhatee deema. Maaliif kaartaa fudhatee deema? Namni mana isaa yaadu namni jireenya isaa yaadu akkas godha. Ana miidhee ka'ee natti deebi'a. Na miidhee ka'ee natti deebi'a. Waan godhee ka'ee natti deebi'a. Osoo gaafuma sana akkuma ta'e hedduma ta'e wayidduma namni hin deebine wayina dha'eera ta'e wandu'ee dhiyaana deebise. Hin ta'u dhiisatti. Dhiisatti moodii qabatan. Maayedhaan sobiitiin maayedhaan tole jedheen. Isheen immoo na caqacaqxee baay'ee na caqacaqxe isheen immoo bakka reefa firaa sagal dhiquu jaarsummaa siniif haa ta'amu nama na ergaa maaliin ergaa naan jetti isheen immoo bakka. Natti boon ta'uudhaan hin ta'uu barbaadu jedhiin yookaan immoo isaan sobuudhaaf amma qalbiin isaanii sirraa fahamtiire dirqama immoo isaan jajjabeessuuf immoo ishi baqqaattan. Maal na dhibe isheedhaan tole hin jedhaan. Araara isaa keessatti yaadinuu ta'uu didee wallollee ittiin sobdee. Walii galuu hin dandeenye waan dubbatamu hundumaatti ishiin jenne innis hin jedha maal na dhibina. Isheen muufachiisu isheedhaan tole hin jedha. Akkas bayi hin ta'u booko. Mudii sitti qabatatu inni kun akka kottaa otoo abbaa meetiitti deebii jalatti tola. Anis immoo isatti maal murteeffadhe bara hundee. Isa baana miti waan duraa kan nu danda'a yeroo ammayyuu birrii akka bashiinuu erga bara. Ayyaanatti hoolaa nu bite. Ilaalika. Hoolaa bitadhaa jedhe garuu hoolaan binne kan jiraan foon amma sana guuree dhufee hoolaan binne birrii masaa hoolaa bitadhaa jedhe nu kenna akkasumatti fayyadamne malee jechuudha. Ilaalika. Inni bari aariisaa iyyuu foon guuree fidee. Aariisaa nutti meera bara. Foon hoolaa nu biteera bara maatti goota fudhadhu gadi dheeraan. Ilaalika aariisaati bara. Kan inni gaafa ayyaana addani ture ammini. Qanni sadiin as buleedhe bara. Qanni sadii as taa'in buleedheettiin as sobee as gangalataa bahimti kan fudhatee deemu. Ilaalika. An dhuguma asitti deebi'uuf akkas taasise. Asii dhuguma qoyi yaada gaarii immoo walitti haasoftu. Maal yaada gaarii haasofnaa? Ganaa mirmaraayyuu marammaramnaa inni amma kanaatti jira bara shakkiin yaada maaliif jira? Dhugumaa. Inde ganaa marammaramnaa dheen maal yaada gaarii jira reenni ofuma isaa sirba giddiidhaan as taa'a malee zim jedhe waan godhu qabaaf as taa'a bara. Mudii sitti qabatee sokkee bookoo dhiisatti. Si taanaan sammuu kee murteessi namaan mari'achuudhaan namni bor akkasuma godhee kanaan akkas ta'e jechuudha sammuu kee murteessiiti. Inni waan itti jette yookaan immoo waan godhe sii godha taanaan dursee isatti deebii caaka kanatti maal sirra hunoonni akka nama caaka har'as boriis reebicha har'as borisittu taaluu hin gaafa qaama kanaan dura. Abboon gaa maali indee akkatti jiraachuurra ushummaa ta'anii nagaadhaan jiraatan waan jireenyamni kan barbaaddatu jiraachuu kan biraa maal sii dabalanii waan addaa wayii aduu gaditti waan sii kennu jira. Ushummaan dhoksaatti miti. Sammumaa ergimaa dhoksa ture. Jechuun akka jiraa kanatti jiraachuurra ushummaayuu ta'uu wayyaan jedhe bara garuu kana maalaan dhoskaree. Maal dhoksa Kana kootuma hundumtuu beekumti kan. Sana maatiin kee beeku bara. Sirriitti beeku ani isatti hin deebi'e otoo hin jedhe iyyuu maal na dhorkure. Gammadu dhugaa rabbi. Otuma rabbi godhee iyyuu gammadu isaan. Maa waan dhoskamu jiru. Niitii isaa ishee sana yoo ta'e si amansiifachuu danda'a. Isatu busha maal ishee dhibe. Abbaan qabeenyaa sana. Inni addoo sana hin dadhabsiisin malee maal ishee dhibe ishee immoo. Utuma wayitii ishee dura anatu isa beeka. Hin gaddamni kan dhufte ishee. Sitaan akkas godhate. Kanaafuu inni ishees inni isheeyyuu haadha manaasaa sanayyuu waan beekuuf miti kan inni afaan adeemu. Otoo sodaachisaa ta'e afaan hin deemu. Deemu sila hin deemu. Waan sodaatu rakkoo uumu ta'e hin deemu. Ishee immoo waan amansiifachuu danda'u afaan adeemaa qalas.
ta'e dhugaa. Nama dhibena. Maaltu umurii koo na gabaabsee na dulloomse umurii malee. Boo ati janna qabnati boorfataa jiraatu maanni adiin jiraachaa hin jira miti. Dhugaa rabbi fataa Ati malattee ofirraa balleessite. Akkasii. Cikichiki jiraan jibba. Dhugaa rabbi. Baga dhiiste boo. Maa waan namaa fayyadan hin jiran bakka. Wanta Yoo qofaadhaan waliin galee rakkoodha du'arraan si qabu. Of dandeessee jireenya kee jiraatta ta'an dhiiruu jechuu sin barbaachisu. barbaachisu dhugaa rabbi. Nagaadhaan ta'u. Miidiyaan jira ko yeroo ammaa kana moo waati dabbara. Otoo viidiyoo sana laaltu aduun surraan deema. Eessaa yaadatta sa'aatii nus hin ga'u. Sa'aatiin nuti hin gahu yaadatti dhugaa rabbi. Argee barbaade mabiraatii haa qabatu. Masaati. Akka barbaade. Gubataa bakka. Haa gubatu. Akka inni gubatu miti. Silkii natti ta'u. Asii haa baruu dhiisa ammati geessu. Ammati geessu si haa baru. Lafatti nafasee dura. Nan bada wayise. Akkasii. Tokko yoo si darbate tokko si kaasa abiitti qabdiin akkasiin jiru. Beekamaa miti. Organamaa kana.